Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Obboleewwan kiyya har'ame kaleessa namni salphachuu qabe salphatee, namni salphifamuu hin qabne, namni nama salphisuun irraan malle ofis salphisee nama salphise, namni salphachuu hin qabne salphate. Waan kana bal'inaa waliin laallaa inshaa Allah. Li'annahu dubbii kiyyaan dubbii kiyyatti darbuun dura waa'ee Doktor Jeelaanii irratti namoonni tokko tokko duraan duraan mufii qabdani, waan isaan TV irratti haasa'anii fi waan tokko tokko mufii qabdani, ijoolleen Oromoo sun achuma haa taa'u. Sun isaan osoo hin taane jedhaadhaan jedhani, jedhaadhaan jedhani. Li'annahu sheekonni kun, namni hayyuun kun, namni beektonni, yaani warroonni beekumsa qaban, ilmii rabbi kee turan kun, yoo bira taa'anii waa itti himani, namni kun siyaasaaf jedhaaraa, sobaaf jedhaaraa beekanu hin jedhanu. Maaliif? Dhugaa dubbatan, dhugaa deeman waan ta'eef. Kanaafuu akkas jedhaa TV irratti maa na akka jedhanii himani. Kanaafuu akkasin hin mufanne barbaadetan. Har'a waa'ee Doktor Jeelaanii irraa dubbachuu barbaadetan. Har'a waan kaleessa muftii jechuun egaa sheekni isaan kaleessa, isaan amma majliisa hooggananu, majliisa federaalaa hooggananu, kaleessa iskiriiptoo ija keessaa baasuu dhaqan sana, waan sana dubbachuuf aniyyi. Kanaafuu akka ilmaan Oromoo hubannoo malee hin mufanneefan waa'ee Doktor Jeelaanii dura isinii buuse. Akka isin hin mufanne, akka isin comment irratti waan taane barreessine yaade, waan kana akka isin hin dhiphanneefan dura buuse. Sheekonni aslan namoonni kitaaba kee turan maaliif dhugaa dubbatanii dhugaarra deeman waan ta'e ragaa bahame, kaleessa ragaa bahameef kunoo dhugaa dubbatan waan ta'e. Yaa Doktor Jeelaanii TV irratti waan akkanaa jedhaa jennaan waan akkanaa jedhani malee, yoo namni itti hime siyaasaa natti maara, namni na kijibaara hin beekanu. Kanattu ol baanii haasa'ani, kanattu ijoolleen Oromoo tokko tokko mufattanii jirtani. Li'annahu har'a sababni kana dura buuse wanna biraatiif an dhufe, sababni kana dura buuse akka namni keenya, ijoolleen keenya hin mufanneefani. Eeka waa tokko walii ibsaa deemuu wayyuu. Muftiin Haji Idris kaleessa jaarsi shumaagillee waggaa 70 100 gahuun hire, Allahu alam, 100 gahuun hafanu, isaan qalama fudhatanii Doktor Jeelaanii haa ta'u, isaanis hoogganaa majliisaati. Isaan hoogganaa majliisaati. Nama guddaa kana umriidhaan illee utuma hoogganuu, utuma aangoo dhaban illee, isaan umriin nama guddaadha. Nama har'a uleen namatti deemuun bareeduu miti. Isumaan immoo nama dandeettii nama rukutuu danda'u miti. Nama wallolellee walirraa qabuu nama danda'u miti. Isaan salphatanii nama salphisan kaleessa. Wallaahi qaanyii guddaadha kun. Qaanyii guddaa guddaa ta'ee isaan waa tokko isinii barbaada. Isaan umurii isaanii nama guddaadha. Nama aangoo taa'uun malee illee miti. Li'annahu muftii jechuun nama haqa dubbatu jechuudha. Muftii jechuun nama yoo asii rasaasnitti qabame haqarraa hin jenneedha. Muftii jechuun mootummaa miti alam. Mootummaan alamaa itti waliigalee murtee irratti kennee, murtee du'aa irratti kennee, nama haqa dubbatudha. Muftii jechuun akkasi akkam beekutti, li'annahu namni beekumsa qabdanu narra dhiifama naa godhaan dogoggorellee, muftii jechuun nama siidaa deemu, nama dhugaa irratti murtaa'udha malee, muftii jechuun akka anaa kana nama argeen bar muftii hin jedhamu. Muftii jechuun jechi muftii jedhu guddaadha. Kanaafuu shumaagilleen kaleessaa Doktor Jeelaanii makarafoonii harkaa dhahanii, makarafoonii harkaa fuudhanii maal jedhan? Doktor Jeelaaniin tarii majliisa kanarratti namoonni tokko tokko keessa jiran, kan akka Gaalii Baaboor, dhiifama, Gaalii Baaboor keessa jira, namoonni tokko tokko, namni maqaa qabuutti irraanfadhe, nama hedduu keessa jira. Tarii waan kana maalirratti akkas taana, maalirratti akkas taana jennaan, isaanii waan ummanni jedhuu fi yaada ummataatiin deemnaa, mirgi namaa eegamuu qaba jennaan makarafoonii harkaa butanii. Wallaahi kun salphina guddaadha. Makarafoonii harkaa bitan shumaagilleen ofii fi deemuu dadhaban kun. Shumaagilleen ofii deemuu hin dandeenye kun. Rakkoon majliisa Itoophiyaa kaleessa hannaa fi aangoo falmuu isaanii, aangoorra mal namni haqaan dubbatu hin jiraatu. Namni haqaan dubbatu maa haqa dubbata? Nama miinee, musliimoota miinee, maallaqas nyaata, nama seera malee akka feenetti bulchina jechuudhaaf kaleessa miskirittoon ija keessaa baasuuf makarafoonii harkaa fuuchuu wanti ga'eef, wallaahi kun ragaa guddaadha. Li'annahu namni gaafa umrii isaa waggaa 70 ol darbe, warri sheekonni illee dhiifama naaf, waan kana naaf sirreessaa yoon dogoggore, namni gaafa umrii isaa 73 moo 70 ol darbe qalamni irraa dhaabata. Yan maaliif? Sammuu isaa akka daa'imaa ta'a, hin beeku. Daa'imni waa beetti, wama argite laaqaa deemti, wama argite haasofti, wama argite taphatti, hin beetti. Kanaafuu wanjalli daa'imatti hin barreeffamu natti fakkaata. Kanaafuu warri kitaaba beektan dhiifama, yaani naafillee sirreessuu hin danda'ama. Kanaafuu Isaan amma achi taa'anii sababni isaan warroonni baadiyyaatti guddatan yeroo minaan eegamu siidaa uffataatti ijaarama. Akka bineensi dhaxxee nyaanne. Garuu namni siidaa uffataatti ijaaramee bineensi dhaxxee nyaatu nama jira jettee beektanii. Amma isaan ofiif aangoora taa'an malee ofiif shumaagilleen aangoora taa'uun hin malle. Kan haasaan sirriitti hin haasa'anu nama guddaadha isaan. Muftii Hajiriis nama guddaadha. Sammuun isaanii akka daa'imaati jechi waa takka hin galuuf. Waa takka sirreessuu hin danda'anuuf isaan silaa gisee kana mana taa'anii achitti damoosni isaanii kennama. Maaliif aangoo irratti dhiifamani? Rakkoon eessa jira? Rakkoon mootummaa federaalaa bira. Kana ragaa kana mee kana ragaa amma barbaadaa kun? Akkasumaan hin beektani walii himuuyyuu hin barbaadu. Rakkoon majlisa kan rakkoon mootummaa federaalaa bira. Maali isaan aangoo irra taa'an malee sababaaf muftiin isaanii majlisa federaalaa isaatti hoogganaara jedhan malee kan achi haasa'u waa biraati. Kan isaanitti barreessee fidee isaanii nama arganii dubbifanna ittiin fakkaatu num dubbisanuu danda'anii iji isaanii arguu nama guddaa isaan. Dheengaddaa ulamaa'onni keenya dhaqanii ulaara dhaabbatanii guyyaa tokko salphatan li'annahu amma haasaa biraa osoo hin dhiyeessin majlisni federaalaa furmaata argachuu qaba. Abbaan fedhe mootummaa federaalaa mootummaan addunyaa kamillee muftii dhiisaati isa majlisa hogganu dhiisaati. Maaliif sababni filannoon kaa'amu maaliif yaada ummataatiin deemuudha. Mootummaan tokko fedhii ummataa malee deemuu hin danda'u. Mootummaan tokko sababni filannoon kaa'ame taajjaabiin bira kaa'amuuf maanni gara waraqaan itti caale gara namni itti mazzane gara namni caale ilaalamee inni kun nama 15 yoo ta'e inni kun nama 10 isa 15 filatatame bulcha. Riyoonii fi nam tokko fakkeenyaaf namni tokko yoo namni na filatu 15 ta'e inni nam filanne 10 ta'e isa 15 bulcha. Maaliif wal caala? Akka Itoophiyaa isinitti maan jiru akka mootummoolee biyya dimokiraasii yaani biyya seera qabdutti isinitti maara malee Itoophiyaan seera qabdu suma aangoo jiru dabarfata. Biyyi fayyaa namni miiliyoona 120 yoo filate nam tokko hin dabarfatu isuma aangoo jiru darba. Kanaafuu dubbiin kun achumaa kaate. Muftiin aangoorra maa namni biraa hin koru anuma taa'a kan jedhu kuni yaada ummataa malee deemuu, mirga ummataa dhiibuu, mirga diinii islaamaa dhiibuu, mirga amantaa dhiibuu maali kun? Itoophiyaa keessatti mootummaan akkasiin darba. Majlisa islaamni ulamaa'onni keenya dheengadda dhufanii salphifamanii galanii. Dheengadda dhufanii salphifamanii galanii gaafa dheengadda yaa'iin ka'u ni beektanii obboleewwan kiyya. Namni seeraan filatamee namni ummanni jaallatu haa kaa'amu, namni haqa dubbatu haa kaa'amu, namni haqa namaa hin nyaanne, namni seeraan deemu, namni dhugaa dubbatu haa kaa'amu jennaan didanii an mataan gola barfate namatti maara achi nama jala jira bara isaan wamatti kennaa fudhatanii. Daa'imni wamatti kennite fuutee deemti bara wamatti kennite haasofti wamatti mana keessaa namni haasa'e fuutee gadi baatee alatti haasofti yerri keenya akka jedhaan maatiin kiyya akka jedhaan jette haati kiyya akka jedhaa oolte gadi baatee haasofti. Kanaafuu isaan jecha namaatiin deemaarani mootummaan Itoophiyaa waan kana sirreessuu qaba. Namni majlisa bulchu nama ummanni filatee. Maa ummanni abbaa fedhen filatin nama ummanni filate. Ummata buusa ummata teessisa. Mootummaan federaalaa ummata filata. Ummanni yoo jaalate hin ta'a yoo ummanni jibbee gaafa filannoo hin bu'a akkasi seerri silaa. Mali abbaa irrummaadhaan akkuma kanaan duunsaa anuma si bulcha jechuun hin taa'u seera addunyaa keessa hin jiru. Kanaafuu isa kan mootummaa federaalaa dhiisaati inni yeroo biraa taa'u inni taa'u ma'aruufa kun Itoophiyaa keessatti beekamaadha kun. Abbuma fedhe ati filattee filachuu waatte guyyaa sana ayyaanuma inni akkuma ayyaanaatti eegama malee kanaaf warra waa'ee majlisaati waan ta'e waan ta'e keessan gaggallu. Obboleewwan kiyya majlisni namni bulchuu qabu nama ummanni filatee muftii Haji Idris aangoorraa bu'uu qabanii ummataan ta'anu nuufilleen ta'anu ummanni illeen fedhu ulamaa'ota salphisanii dheengede deebisanii har'a marfi ija keessaa baasuudhaaf ka'anii muftiin Haji Idris namni hin filanne aangoorraa bu'uu qabanii yoo biyyatti keessa seerri jiraate. Aangoorraa isaan bu'anii nam tokkittiin mootummaan tokkittiin abaluu haa taa'u jennaan bulchuu hin qabu waan ummanni ulamaa'onni hayyoonni bakka ummataa bu'ee filate bulchuu qaba. Hogganuu qaba majlisa. Hattuun abbaan erga aangoorra ba'e maallaqa ummataa nyaata. Maqaa islaamaatiin waa meeqa ta'aa jira tokko tokko keessa deemnee haasa'uun hin barbaachisu. Kanaafuu muftii Haji Idris muftiin Haji Idris aangoorraa bu'uu qaban shumaagilleen mana isaanitti galanu namni biraa isa mootummaan fide amma sattuu buuse waa inni jedheen bulee biyya miidhee maallaqa nyaatu miti waan ummanni filate waan hayyoonni keenya filatan waan beektonni islaamaa filatan waan ummanni filate nam kun nuu taa'a jedhanii kaa'anii gaafa inni ta'uu dide amma summata fid miidhe achi buusanii amma nama biraa kaa'atanii. Ummata mitiidhe. Mali akkuma kanaan mirgi tokko amantii keetti mirgi ni eegamu. Amantii kiristaanaa mirgi ni eegamu. Islaamni mirgi isaan eegamu. Jiraattonni mirgi isaan eegamu. Barataan mirgi isaan eegamu. Qotee bulaan mirgi isaan eegamu. Daldalaan mirgi isaan eegamu. Sila Itoophiyaa keessatti maali miidhaan akkanaa kun? Kanaafuu uummanni obbaree kanarratti ciminaan hojjechuu qaba. Sheekonni, ustaazonni, beektonni islaamaa ciminaan hojjechuu qaban. Kun garuu osoo Dr. Jeelaaniin Mufti Haji Idris Mufti Haji Idris hablee kana hableedha qalama jechuun hableedha. Hablee haja keessaa baasuu baasuu ka'anii Dr. Jeelaaniin Mufti Haji Idris duruu kutuudhaa ka'anii poolisiin Oromiyaan qabu raayyaa ittisa biyyaa dhufe qaba. Isinii galee raayyaa ittisa biyyaatiilee warri fakkeenyaaf warri yeroo tokko biyya eeguudhaaf ramadamu raayyaa ittisa biyyaa dhufee qaba isaan sila. Humna addaa dhufee qaba. Poolisii Oromiyaa poolisii hidhataan naannoo hin qabu. Garuu har'a kabajaa isaanii dhabsiisanii maa haqa dubbattaniidhaaf. Kanaafuu wanni kun baay'ee eegamuu qaba. Nagaa naa jiraadhaa galatooma.